Isaan jira amma lubbuun tun guraaleen nutti hima kaawwachi. Kanaan hin taphatin yookaan ni gafateetti hin bilbila. Irra dawwaltus bilbilli siina gubbaa irra dawwali hin dalagu siin hin jenne nan saddayitu. Dhiifama silaan bira jiraatte si dhungadheetiin dhiifama si gaafadha. Amma narraa fagoo jirtaami. Abboo mana maqaa isaan jira nageetti. Barnate abuurte jaalala dhugaatii gaaddisa godhaatte keessa onni tootii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya nagee qabdan sin jaa, alhamdulillah nagayaan qaba. Araan tana tasliimaan qabattee dhuftee jechuudha. Egaa daawwattoota keenya, Fatiyaanis kuttee ani gaasiin fuudha jeen na fide malee ilmaan isaa mana kana keessa taa'ee guddisuuf hin dhufne. Guyyaa 2 guutuu ilmaan kana keessa kophaa tiyyaan jira. Sanumaafuu maaliif as keessa na keessi, atis deemtee alatti haftee, ililliillee bakka dalagaa irraa bu'uu diddee, Fatiyaanis na dhiiftee kuttee jeetiin gaafii gaafachuu deema. Deebii isaa walumaan eeggannaa, hanqadhumaan na waliin turaan isin jaa. Irratti hin dawwaluu deema, inni mana hin jiru yoo na jalaa kaase. Halo. Hello. Salaam alaikum. Alaikum salaam. Nagee qabda baar. Baay'ee nagee galata rabbi. Waay maa manatti hin galirree, achumaan haftee atis? Haa, isin gali manumaan jira. Mana jirtu, anuu mana jira, Fatiyaallee si duubaa kuttee jirti bar. Manni hedduu mire. Si duubaa kuttee jirti. Ee. Eessa kutte? Fatiyaanis kunoo ganama kana hirriba ittiin kaanii ganamaan kaatee kuttee. Bakka baar jiru barbaada kutte. Maal si barbaaddi, biyya biraa kuttee hoo isiini? Bakka inni deema siin jette san isiin piraankii si godhe siin jette, laakiin piraankii miti, isiin dhugumaan kuttee. Tole egaa, doolaaraa jirettee biyya san inni deemee ka doolaaraa waliin baane hojii dheekee doolaara gale. Hay duba qo'e, ee isiin doolaara fiduu kutte, ilillilleen dalagaa irraa bu'uu didde, antuni isiin fuudhettee na fiddee moo ilmaan kee jidduun taa'uu dhufe mana kana? Guyyaa 2 guutuu kophaa tiyyaan mana kana keessa bule. Jidduu taa'e akkanuma baara harkattaa miti. Hay duba ilmaan jidduu yoon taa'e malee baarri hin harkadhu jechuudha. Ni harkattee lafaatu malee. Haasoo qabdaa waatiin maa ajaa'ibaati. Amma hanjamaa natti hin godhini, dhufta moo hin dhuftu? Yookaan kottu ilmaan kee jidduutti aanaa sirraa deemaan hin danda'u dubbii kana. Fatiyaanis na dhiiftee kutte, ilillillee irra dawwallaan duraanuu dhibbaa dhibbatti isiin akkaan asitti heerumuun feetumi. Usii taa'e naan jette, hanjamaa na goote akkuma kee kanatti, atillee hanjamaa natti hin Ati godhin. waa'ee lillii maal si dubbise, waa'ee lillii? Lillii hin feetuu fi inni wayitii maal siin geessa? Yoon fee yoo feete haa silaa bu'uu qabdiree dalagaa irra. Maaliif buuti duba, yoo fedhinnaa siitiin buute malee dirqama maaltu buute? Hay kophaan jira, na bira kottuu, Fatiyaan nu dhiiftee kuttee jennaaniin isiilleen didde. Eessa kutte Fatiyaan sila? Ati hogguun sitti haasa'u jiru hanjama nasa'u jirta. Fatiyaan dhugaan kuttee bar. Boo balaadaa akkanaa daasisi. Duraanuu nan saddeexuu maaliin sii godha gaa, dhugaa sa'i Fatiyaan kuttee ganama kana hirriibaa ittiin kaanee. Eh? Guyyaa lamaan bullee gara. Edaa as mana kanan bullee an sin agarre. Dumaan hin bulin kaakala. Ay duba isiinis ganama kana bariisaa kuttere, hirriibaa ittiin kaane naaf sabaaf ijoollee illeen. Ajaa'ibin deemee miree ani quba qabdi. Irra dawwala bilbillisii cufaa, irra dawwala bilbillisii cufaa, akka biraa waan hin godhu dhabeetiin sumarra dawwale. Sumarra dawwalee. Eegaa mana kee keessa kottu, ilmaan kee keessa kottu jechuufis si dawwale. Fatiyaan manaa deemtee sabaan na dawwalti. Jaartii dura ilmoon nama dawwala. Waay. Saba akkasitti dawwaltu feetaa? Asitti dawwaluu dha siin qubsu. Ifiifuu na dawwaltiin jee barta laayifii manaa deemte. Miciyoon teemo. Akka kutteen beektu ture isiin alatti niin deemaa Fatiyaan duraanuu jechuun jirtiimi. Hoo isaniin deemetti Fatiyaan biraan gida layite. Sumaan piraan keette malee dhuguma siitiin kutte. Ha? Piraankii siin jette, akka ati jalan dalayneef, akka ati isiin shakkineef siin jette malee dhugaadha. Wallaahi. Aywa. Hanjamaa kanaa dhiisee. Baar hanjamatti hin jiru, maal taate ati? Hanjamaa na godhu jira bar, kana dhaga'i, waan isin jechu jiru, dafii kottummaa bakka jirturra. Ati makka baar dhuguu qabbana dawwalta. Moo dhugaa nuyi miqaa danda'an jiraan nama biraan jiraan. An akka ati dhuftuufi miti Fatiyaanis kutta kaa jeeqame ree an kophaa tiyya mana kana keessa ilmaan taa ilmaan jidduu taa'u wayiin dhufe. Boon maal yoo gadi dhiisi deemiti amma kana hin hamaa hanjamaa goota wayi. Fatiyaan kutte gaa dhuguma. Hin deemu. Fatiyaan kutte dhuguma. Fatiyaan kuttee dhuguma. Fatiyaan kuttee dhugumaan akkami? Ayi na gaafatta akkamiitti haareetti waan sitti himu jiru hin dhageessu. Maa duba isa kutte Fatiyaan. Fatiyaan kuttee hajaafanaa mana hin jirre ijoollee bira hin jirre kadeema kotoo kotoo kutte. Isiinis akkasumatti karaa jidduu tanatti wanta harkannaan sii mana hin jirrees agarraan kutte. Fatiyaan ijoollee dhiifteen deemtuu waan hin beeku. Hanjamaa ta'edhaa jedhamu. Atu hanjama jirta hanjama godhe ayyee kaa amma eessa jirtan dhuftu? Gamanaan jira amma lubbuun tun guraaleen nutti hima kaawai. Kanaan hin taphatin yookaan hiiki Fatiyaatti hin bilbila. Irra dawwaltus bilbilli siina gubbaa irra dawwali hin dalagu siin hin jenne nan saddayxu. Yalla laa kutu gubbaa dawalee laala. Hin dalagu. Irra dawwalu kute. Hin dalagu siin hin jenne amma si jalaa kaaftee. Walii galtanii bilbila cuftee kana daawwattamu amma nutti himi haa nutti himte nagee bakkaan jiru nan kaasini. Way isiin hin jirtu baay'ee na saddaqi dhugumaan baanaani. Jirtu. Ee yoo ifii man tana dhufuu hin dhaqqabnes ilillii irra dawwali dalagaan ka nurra fardii miti yaa nu bira dhuftu kottu jahi nu bira. Mee sabaa diyyame. Sabaan rafu jirti. Haa jechu kan naqam jiru jirutti hin dawwalan. Amma ati dhufuu hin dhaqqabdu? Hin dhaqqabu kan dhufuu ajaa'ibin gara biraa jira wayi. Waay khalaas ilillii irra dawwali na gubbaani hojii nu bira. Illee jiru dhuftu malee ati waan hin dhayitu. Ililliin dhuftu malee kophaa akkamittiin taare? Ati iddoo deemuu baanaan ta'a ijoollee anuutti hin dhufa yoo ijoollee dhufte. An deemuu ni faya khalaas niin deema ayyee kaada fi ilmaan keessa qorree oggaa ati dhufteen deema. Deem yalla ayyee nageetti. Bilbila irra cufatta. Haa? Nageetti maa jettere? Kalaas kan hin dhufa ijoollee biyyattiin dhufa sabaa irratti hin dawwalan agarre. Dafii kotture sabaa irratti eenyu dawwali siin jee oggaa ati dhuftetti anuu niin deema wayiin deemuu jibbee taa'u Amma jira. itti dawwalta nageetti. Duraa dhugaa nan sa'u fatiyaan deemtee jennaanis nan saddaqa. Irra cufee jira irratti hin deebisa gaammaas. Isaa dhufu hin jiru niin beeka duraanuu beekumaatii irra dawwale. Sabaadha abdatee jira. Bahar Bilbila sii cufe. kasabaatis cufaadhaame. Kasabaatis cufaadhaame maal isaati bilbilli isaa harka jira moo maali? Amma silaati nagee qabda. Nagayaan qaba. Bakki itti kuttees nagee. Fayya. Dhiifama gaa wallaahi piraankii si godhu jira. Piraankiin karaa irratti illee isin jalaa naftu. Ugguu namni ganda manaa biraa ajaa karaa irra biraa jiru illee. Ay, yeruma tanaa uumee fursaa harkanne. Moo wayita akkasutu deemta waan na cinaa jiru. Hooma si cinaa jiruun dhaga'u deema kaa bakka tan bakka itti kute san wallee kaa ni jiraami. Yalla michoota kaasoo hojii wal baruu fadhaa dubbise. Laa miti yoo dubbisuun barbaadu maatumaan na hojii haasa'e miti yoo maal si biraa gooti. Wayna biraa dhabuun dirreen. Hayi haasawaa qabda. Dhalaan qarqara kee baanaan akkasi dhumattee fi dhagee. Wayi bakka isin jirtan jirti ree. Itti kan dhimeen taluma san umman hin dubbisa akkas taanaan. Gabbaa jalaa deebitu ba. Haa asuma keessa silaa biraankii na godhuu feeteeti siyaasa keete kun. Haa ta'u gaa. Biraan kee midhugaadha. Hayee kaa amma anis. Mee Fatiyaan? Mee Fatiyaan? Bilbila Fatiyaan hin cufe jii kasabaan hin cufe jii piraankuma sirra godhuudha piraankuma si godhuuf. Garaanuu na beeka kan deeme. Silaa haati ilmaan dhaltee dhiiftee isa waa deemti miti na saddeeta hanjamaa si godhu jira. Fatiyaan anaa mana jiru hin deemtu ijoollee dhiifte. Anaa mana hin jirre dhiifte. Hin deemtu ilmaan si akka dhiiftee hin deemne anuu niin beeka. Piraankuma sirra dalagachuufi nuti. Akkanuma dawwaltee na salaamtuu biraan irratti dalagaa manaa kan ta'e. Ona geessu. Dhaabbadhu dhaabbadhu na aariin dhiifama wallaahi. Maal jedha amma? Wallaahi dhiifama hedduutu akkasii aarseetiin jira. Daawwattootaan illee piraankiin jenne asumaan daawwattoota kiyya dhiifama. Piraankii isin godhaa jira siinii fi Bahar illeedha. Hayyee maaltu si dhaga'ame? Sodaachi jiraadhee naaf daawwattoota illee biraankii godhuu sitti hin dhiisu. Nageessi imma umaame. Maaltu si dhaga'ame hayyee qaama na aariin dhiifama. Silaan bira jiraatte si dhungadheetiin dhiifama si gaafadha. Gammana irraa fagoo jirtaami? Abboo mana maqaa isaan jira nageetti. Hayyee dhiifama naa godhiree daawwattoonni yaa'i. Nan salphisin kaa daawwattoota duratti. Dhiifama dhiifama hayyee nageetti. Dhiifama naa goote? Dhiifama dhiifama. Hayyee nageetti qaba. Yee piraankii akkatti nama godhuu beeku gartanii asumaanuu isinillee dhiifama. Isinitti hin himnee isinitti himuu dhabuu kiyyaaf dogongoraa dhiifama naaf godhaan isinin jaa. Baarra piraankii akkana fakkaattuun dalage waan akkadhuma piraankii kiyyaan na waliin turtaniif Fatiyaan deemtee isin jirtu ni jirti. Piraankuma dalaguuf bilbila Fatiyaallee cufee irratti dalage. Waan na waliin turtaniif assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.